Harreen qotiyyootti yoo hidhamte jedhan akka gara fuullifaatti yoo hin deemtu wal dhiitaa deemti. Qotiyoon gaanfaan harreen miilla. Nami dhibaan akkasuma. Isa Oromoon jette kan bakkeedhaa baala gaalaa alaa baa manaa baala. Saa'oliin kan ajjeese dibata isaa miti. Waan ati abdattes jalaa du'e carraa keetu cufaa ta'e maal naa wayya jettee afaan qabattee hafte mul'atan sitti himaa jira. Utuma Waaqayyoo dubbatuu kan koo ba'aa natti ta'e jetta lamata harka kee duwwaan taatu. Namni appitaayitiin isaa fayyaa harkaan qabannaa ta'e gad jedhee illee nyaata. Amma wangeela kanaaf appitaayitii keenya cufaadha. Kanaaf harka keenya duwwaa ta'e. Mee ganama barii yandaaqoo lafaa ka'aa sa'aatii 12 irratti Alaahaa kubar kana dhageessa. Amaariyahaam kana dhageessa. Keenya lafaan ka'u. Dubartoonni keenya suuqii bananii Yesuus yaa manfase. Guyyaa fireendii qaba haasa'ataa oolee wajjin oolee jajjabeessaa oolee gaafa kophaa Yesuus hin fuudhu. Amma wanta inni isin gargaarre tokko isinitti himu namatu isin gargaarre garuu sirka jira. Innis maanis yeroo. Isa tokko dheengadda geedoodha dawalee na arrabse. Asirra dabarta miti funyaan haadha keen daffaa naan jedhe. Funyaan koo hin daffa'u kan jaartii maal? Jaartii kootu waan itti balleesse. Nama hundumaatti maddeen araarsaa innaan didan silaa namni keenya garaagara oofuu malee walitti araarsuu hin beekan. Muna didan midhaan naa keessa kottu nyaanna inni kababar. Dubartiin baadiyyaa akkasumaa dhufte immoo amaarinyaan ishee inni kababarii bichaa. Har'a waan dubbadhaa eenyuun fayyada? Harka kee duwwaa hin galtu. Yaa Waaqayyo nama ameen hin jeen harka isaa duwwaa gashee ergaa kootu harka kee duwwaa hin galtu. Ammas xinneesseen dubbadhaa lama sadii maal kee duwwaa hin galtu. Ofitti galagalchee harka koo duwwaa hin galu jedha. Biyya lafaarraa madaa'e telellee bashitaa baadoo wajjina. Namni harki isaa duwwaan mana keessa taa'ee mana hidhaa yaada. Harki isaa duwwaadha waan ta'eef. Karaatti waa godhee harka isaa keessa waa godhatee guyyaa tokko nyaatee guyyaa lamaffaa hidhamuu barbaada. Ani immoo ergaa sii fide. Tarii namni tokko as keerta. Guyyuma kanaa kaaftee harka kee duwwaa hin galtu. Nama lama tameen jedhee dafaati ameen jedhaa ayyaati. Harka kee achi ol kaasi. Si'a sadii waan dubbadhaa tokko waan beektu Lama waan hin beekne, sadaffaa waan heeddu sii ta'eera. Kaa dhaabadhaati, ol kaa dhaabadhaati, bootaa jijjiiraa natti jijjiirameedha. Yaa Waaqayyo nama akka jedhee yeruma gadi ba'u waan haaraa dhaga'u. Saatoorraa laabaa jaanaa maadiyaas. Yeroo guutuun faarfatu keessa koo dhufa sitti jijjiirameera. Yeroo baay'ee rakkoon keenya inni guddaan mataa beekumsa qabu harka duwwaa jiru. Irran deebi'aa yeroo baay'ee mataa beekumsa qabu harka duwwaa jiru. Waan an mataa kootti beekuun hin naganne taanaan galeen hojjenne taanaan harki koo duwwaadha. Namni tokko si lolaa hin jiru amma mataa keef harka keetu wal lolaa jira. Harkatti iskiriiptoo baattee baratteetu mataa kee kasasaa jira. Hin gubate gaa yuunivarsiitii ture. Hin gubate. Maaliif harki mataa wal lolan duwwaa waan ta'aniif. Yeroo tokko tokko agalgaa'onni waldaa keessaa maal jedhu maaloo keessa ol qabadhaa jedhu. Jedhaa ol hin qabu namni baay'een mataa isaatu maal qabdaa ol qabda jedha. Ol hin qabu. Agalgaa'onni baay'een kana harka keessa ol hin qabne jedhu. Ol hin qabu namni kissii qaba kaa'i. Manatu siif kennama jedhamee Waaqayyo dubbatee du'uuf jetta. Biddeen furdaa nyaattannaan qoloon dhibe saayitiitti. Nama guddaa si godha jedhee Waaqayyo mataa keetti dubbannaan harki kee mana dhaayira. Waa isinitti mafiraa waan isin beektan. Nama maraate maali? Nama haate hoo? Harka hin maraanne hin hanne harki keenya gin mana dhaayira. Maraattee tataanaa siidhu hattee tataanaa siidhu waan tokko wanjalaan goone garuu harki keenya mana dhaayira. Maaltu ta'eera? Itti yaaddanii beektu eenyu harka keenya qabela? Poolisiin yakkamaa qabee hidhee garuu harki isaa mana dhaayira. Inni mangistiin qabee hidhee mul'ata himaan jira. Inni mangistiin qabee hidhee guyyaa eeggata. Inni yeroo hidhee guyyaa hin qabu. የተስፋ እስረኛና የፖሊስ እስረኛ አንድ አይደለም። Mul'atan argee dhufe. Galgala itti dhimmeen sii kadhachaa bule. Qanii har'aa kaaftee. Uff. Nama dimataa tokko ittiin barbaada. Qanii har'aa kaaftee. Harki kee duwwaa hin ta'u. Waan mana kaa'ee gurguree nyaata namni harki isaa duwwaan. Tiifii, deekii, soofaa waan hundumaa gurguree nyaata. Maaliif? Mataasaa amansiisee gurgura harki isaa duwwaa waan ta'eef. Nama harki isaa duwwaaf galgalli tokko waggaa tokko. Daasoo kilaajiyaas. Gara qabxii keenyaatti utuu hin galin yaada koo akka isin fudhattan nan barbaada. Hafuura amantii keessa akka isin galtan nan barbaada. Biddeen maaliin nyaatu? Haa? Dubbadhaa ka? Jedhaa ka? Hundi keessan dhaggeeffadhaa. Biddeen maaliin nyaatu? Harkaan nyaatu? Ee jedhaa ka? Harkaan nyaata appitaayitiin nyaata. Namni appitaayitiin isaa fayyaa harkaan qabu naa ta'e gad jedhee illee nyaata. Amma wangeela kanaaf appitaayitii keenya cufaadha. Kanaaf harki keenya duwwaa ta'e. Mee ganama barii yandaaqoo lafaa ka'aa sa'aatii 12 irratti. Allahu Akubar kana dhageessa. Amaariyaam kana dhageessa. Keenya lafaan ka'u. Afuritti ka'ee bahe Yesuus maaltu na gube? Maaliif ka'i kan ittiin jedhu harki isaa duwwaadha ka. Fayyaadha ka. Makiinaan koon galagala harka harkaan qabu. Kissi illee tokko baatte baay'ee gaatu namni illee sitti ka'e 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 si godha. Ammas nu warra rafamuun kun fayyaa jirra. Isin warra maqaa keessan eeggatu. Jarri tasaabiitu karaa irraa makiinaa fe'ee dhufaa jira maannoo kuntaala fe'ee dhufa kanaaf Allah kubar jedhu barii ka'anii. Tiraafikii bira naa dabarsiidha. Suuqii banee markaatoodha jira kanaaf Allah kubar jedha ati waayyuu hin qabdu waan si dammasutu hin jirtu mul'atan hima nama 22f harka keetta dhufu lafaa ka'i. Jarri kun jaallatanii miti wanta isaan kaasutu harka isaanii keera. Nu immoo yeroo haasofnu isaan dagaamiidhaa jennu. Macaafa keenya irraa immoo Abiraam eebbiseedha. Digimtiin gooti peentees maal raftiitu argatte. Karaa sarabdi maleeti immoo kaayesu miillaan natti. Maa ijoollee akka mishuraa baadiyyaatti hin taa'in akka appitaayitii kee bani fuulli kee maani gurbaa midhaan nyaatin bulee harka kee as baasi anumatti qabadhu. Waan namni baate waan namni argu ati harka kee irratti argita. Harka duwwaa maaltu ishee godhamu ganaatti gala hin barreeffattu. Harka duwwaa namni ta'e maal ta'annaa jettan waan hundumaa sodaata. Wanta lafa kanarra jiru hundumaa sodaata. Nama harka duwwaa fi sareetu leenca. Adurree marrattutu waraabessa. Sareenuma rukutuudhaaf uleen harka keenya keessa jiraachuu barbaachisaadha. Harka duwwaadha taanaan kana. Kanaaf pheenxee waa hundumaa sodaata. Akka jedha miti macaafni qulqulluun Israa'el moortinaa digimti. Tanaa garuu taadhaa harki keenya duwwaa tanaan maaf hin hojjetu? Nu hantuuta sodaan dubartoonni keenya suuqii bananii Yesuus yaa haxi manfase. Amma haxi manfasii maalii qabdi? Harka kee duwwaadha malee. Guyyaa fireendii qaba haasa'ataa oolee wajjin oolee jajjabeessaa oolee gaafa kophaa isaa Yesuus hin fuudhu jedha. Hin fuudhu jedha. Maaliin fuudhan harki isaa duwwaadha. Utuu harki isaa keessa waa jiraatte qaxaroo koo gabaabsi as buti jala kaa'ata. Mul'ata keeti. Waan namni siin jedhurraa waan fudhattee galtu argita. Mee warri ergaa kan fudhachaa jirtan harki koo duwwaan hin barbaachisu jedhaa. Amma wanta namni isin gargaarre tokko isinitti himu namatu isin gargaarre garuu sirka jira. Innis maanis yeroo. Kan amma tuun baadhee paastir galataan narkaa fuudha. Gwaaddanyaa koo nama na jaallatu nama naa duudha waan ta'eef. Garuu zeeroo koo narkaan fuudha. Mana keessan zeeroon jira manyitaa keessan kilaasii keessan gaa'ela keessan keessa. Amma tuu zeeroo ja'a barreessitanii maal ta'a? Zeeroo ma ja'a ta'a. Maal ta'a? Dubbadhaa akkasin maal? Maa jettan jira? Zeeroon meeqa? Zeeroo ja'a. Zeeroo ja'a. Lakkoo tokko gabaannaan garuu miliyoona tokko ta'a. Amma zeeroon ja'a manaaf ala jira lakkoofsatti bada. Rukunnee dirooniidhaan fuunu. Dhuguma kenna. Hin dhaga'amaa? Lakkoofsa tokko oolmaa daa'immanii caafama. Garuu isheen galuudha zeeroo keessa. Zeeroon maxalaata goote lakkoofsa tokko. Maaloo abbee sammuu turee bina dhaggeeffadhu. Zeeroon matu baay'ate lakkoofsa dhibe. Waaqayyo akkas naan jedhe galgala edaa. Biyya kanaaf yeroo ciniinsu xinnoo tokko jira garuu sana dabarraan eebba taanaan jedha. Haleluuyaa. Akkasitti rakkanne, baay'ee rakkanne, baay'ee dhiphanne, baay'ee qaanofne, baay'ee cabne, baay'ee tawarranne. Sababni isaa harka keenya duwwaadha. Gara zariittan deebi'a. Warri kan kiyya taatan dhaggeeffadhaa. Dur Oromoon abbaan kee akaakilee kee gaafadhu. Saaloonii bula manyitaa kenneefi keessummaadhaaf. Yoo zariidhaan abaarsa qabna itti dhaggeeffadhu gurra kee. Maal zarii beektamni? Aannani dhadhaa cuuphee kenneefiitu ofedhee nyaadhaa jedhannuun xinnaate. Mucaa isaa ofitti guddifateetu mucaanuma abbaa argee fuudheetu mucaan kun abdiidha jedhe. Abdii mitiin kan intinaa fayu. Harka isaa waa jira kanaaf guddifata. Nu adurree guddifannee aannan binnuuf hin qabnu. Eessa keenya adurrees manyitaan keenya saaloleen keenya afaan funyaani. Afaan funyaan tiraanspoortii hin qabani. Cubbuu keenya nagaama. Cubbuu keenya tarka duwwaa nu godhee jettonnaa ta'e dhiigni ilma isaa Yesuus Kiristoos cubbuu hundumaatti iyyuu jedhaa ka. Isaas miti ka. Zariin taanaan si tullaanne malee warri kennaa turan. Cubbuudha taanaan lammaffaa dhalannee qulqullaa yeroo hundumaan isaa galaa Waaqayyootti gammadaa kadhadhaa irra darbaa keessa himadhaa barreeffamee jira. Isin qulqulluudhaan jedhu ofiiyyuu ani qulqulluu miti jedhe Yesuus. Maaluma tarka duwwaa nu godhe mistira ishee bira geenyee galla. Nama cina kee jiru mistiratti baruun barbaadaa nan tuttuqin jedhi. Yoo rafta ta'e na biraa akka jedhi. Namni akkas sarsee riyaa gadhee akka keetii jedhi. Riyaa gadhee sanaaf gaaddanya. Kifilaa garii kana keessa baay'een deema. Ammas kanaan deema amma deemaan jira. Yeroo baay'ee warri nuti karaa wajjin adeemnu kuni konkolaataa keessa teenyu kuni wal dhabiin keenya inni guddaan haasaan jaalu. Nan kadhadhaa. Wannoo kanas hin beeku ammatti isin yoo feesbuukiin na arrabsitan hin beeku. Isa tokko dheengadda geedoodha dawalee na arrabse. Walakkaan isitti hima walakkaa isitti hima waa'ee naan jedhe. Asirra dabarta miti funyaan haadha keen daffaa naan jedhe. Funyaan koo hin dafa'u kan jaartii maal? Waan inni naan jedhe qalqala wayii naan jedhe. Si duwwaa Waaqayyo dibee jiraa jedhe. Lafaaf manaan sitti kaanne dadhabne jedhe. Atis hin deemtu gaa lafa si buusin anis mana dhaala qade. Isin hojiin keessan maa inni hin jedheen. Nu isin tajaajila si karaa cufe malee jedhe. Maaloo waan inni naan jedhin jira biyya lafaarra. Ijaaramnee sirratti kaanee jedhe. Maalis goonee jedhe. Erga inni fixee nama Waaqayyoon jedheen. Waaqayyoo si haa eebbisu. Ergaa gurguddaa qabdate waa'ee kootiif hin jedhee. Ayyaana siif haa baay'isu. Akka nama madaraka irraa bu'ee. Ifaan ifatti darbin jedheen. Hee cedhee cufe. Galgala sa'ee tokkotti deebisee dawwale. Irraan kaase ammas. Liddiyee abeet nama guddaa jedhe abeet nama waaqayyoo jedhe abbaa keenya mini ati jedhe maal taaten jedheen ani waan gadhee siin jennaa waaqayyo si haa eebbisu naan jette. Nuyi nuyi dhungannee boossifnaa bara. Kafallee hin boossifnu. Kafaltee diinummaa nuratiin. Jaartii kootu waan itti balleesse. Yeroo sana waldaa makkeessu jira. Waan sun dhuguma waan an balleesseedha. Waaqayyo na bira jira isheen na bira hin jirtu. Waan gadheedha waan itti balleesse. Waan mana namaa diiguu. Hennaan natti kaate. Nama dhumatti maddeen araarsaa hennaan didan silaa namni keenya garaagara oofuu malee walitti araarsuu hin beekan. Humna didan. Waan barbaadde fudhu hin taa'ee miillatti kufee naa dhiise nan badasi jette. Midhaan naa keessa kottu nyaanna inni kabaabar dubartiin baadiyyaa akkasumaa dhufte immoo amaarinyaan ishee inni kababarii bichaa. Kottu rafuun naqa raftuu jedhu inni kabaabar. Raftuun inni kabaabar. Nyaannuun inni kabaabar. Gara naquun lallaala. Qubaan haasaa deema. Abeet jarri kun nu gubdee. Jarri kun jechuun wayii cimaa qabdu waaqi. Isin malee jiraachuu hin dandeenyu waan isaa wallaalee. Hennaan hangaaf tokko malannaa dhufe malan gashuun. Silkii dawwaleen silkii dafin jedheen dhufaan jira fiigaan jira televizyiinii banin jedheen. Bani televizyiinii. Maal maaltu ta'e? Gaazexanyoonni dogoggoranii biyya bal'eessaa jiru. Maal jedhan bareedduun biyya lafaa kanarraa tokkoffaadha. Nama tokko malee hin jirtu jedhaniitu biyya bal'eessaa jiru. Si dhukkubaa jette. Koo dhufeera dhee mana ga'ee maa jechuudha jette. Bareedduun tokkoffaadha lafarraa jedhe meeqa reennaan lammaffaadha si wajjin hin jedhe. Ante istaayilii qayyarte kakkawwaa qawwee. Torban guutuu mee ijool firfirii firfirii naalaatti barbareetti natte bishaan baadheen katamaa naannaa oolu. Kottu waan sitti hima. Waan gaarii dubbadhu waan gaarii nyaatta. Ila fuula ishee irraan gad naqe. Mee ofirraa xaa'i waa gad nammaan jiru. Harka duwwaa maaltu nu godha? Qabadhu. Tokko du'ata harka duwwaa nama godha. Maaltu? Hindoo taanaan baqa allaqe harki kee duwwaa. Tokko du'a. Lammaffaa yemoot wandim sinfinnaa dhibaa'ummaa. Inni du'e sin ciisa, inni dhibaa'e soo uma ciisa. ስለዚህ ሞትና ስንፍና dhibaa'ummaa. Obboleessa koo xinnaa tokko na bira dhufe. Nama hin baranneedha. Haaluma amma intinaa kana sodaadheen fide. Garuu gaaf tokko mucaa tokko hojiitti hojjete, mucaa gaarii tokko wajjin, mucaa gobes tokko hojjete. Inni maal godhaa? Mana kireessa. Mana kireessee mucichi maal godhaa? Kilaasii tokko fudhatee keessa taa'a. Hamma kana hundumaan kireessa. Kanuma makiina bitate. Walitti hidhee inni kunis sana barate. Amma reefu waggaa tokkoof ji'a ja'a ta'a dheengadda doolfinii bitate boleessa kun. Manuma kireessee manuma kireessee coccorate kanatti dhee dhibaa miti ka. Harreen qotiyyootti yoo hidhamte jedhan akka gara fuullifaatti hin deemtu wal dhiitaa deemti. Qotiyoon gaanfaan harreen miillaan. Nami dhibaan akkasuma nama cina kee jiruun rakkattuu taatu nama dhibaatti hin dhiyatin jedhi. Dhibaan dhibaadha beeka. Dhibaan ijoollee isaaf hin yaadu. Du'aan ijoollee isaaf hin yaadu. Maalan jedhe? Dhibaanis du'aanis dhibaanis maaliif hin yaadu? Ijoollee isaaf hin yaadu. Erga du'e harki isaa duwwaa, erga rafe harki isaa duwwaa. An amma Waaqayyo wajjin agreementii hin qabu. Ifuma naa godhaa warri dalgana fudhattan. Waliif farramne hamma bara baraattan si tajaajila jedhu hin qabu. Na waame sin tajaajila yoo Waaqayyo na dhiises biddeenuma nyaadha. Mee warri biddeen nyaattan maa sin tajaajiltanii nyaattu ree? Anis akkuma keessanii biddeen nyaadha. Agreementii hin qabu. Firmaa hin qabnu Waaqayyo wajjin. Gaafa Waaqayyo cal jedhe ati maal taata ree katamaatti ganaa Wallaggatti galtee buna dhaabdee sangaa camaddaa lakki maanja fiqaadii shanaffaan qaba. Dhagaan galagalcha siinoodha. Hin rafin. Si aarsamanii. Calma jetteetti barattee kompiitara saayinsiin baradheetti. Yoo isaan ta'uu didee waan biraa mokkori. Suuqii si suuqii si kuffisa keessa waggaa dheeraan taa'in. Yoona qe'ee namaa kee jirtaa kan kee gara biraadha. Ameen jedhaa yaa kaati. Suuqii si kuffisa keessa maal hin ta'in waggaa dheeraan ta'in kan namaa nagadaa jirtaa keessaa bahi qe'ee namaa jirta. Mee warra astanagaajii kuni ziizis taragaaga'u. Ingilizii Adaamaatiin haarina. Nama cina kee jiruuni harki koof harki kee duwwaa taanaanii jedhiin. Yookiin hin duunee jedhi. Yookiin dhiboomnee. Yookiin hin duune yookiin dhiboomne. Sadaffaa maal tarka duwwaa nama godhaa jibba ilaacha. Jibba namni si jibbu fakkeenyaaf si jibba yoo ta'e galataa hojiin haasawaa ta'e anaaf galataan waa'ee xaafii wadda dhiyaatuun namni anaaf galataa jibbu immoo na ilaalanii haasa'aa yeroodha. Harka isaa duwwaadha. Utuu mul'ata qabaate waan haasa'u qabaate sheerii arguus keedha. Ni jibbaa jechuudha. Harka keessanatti harkaasaa Bayyeesus hin jedhaa si'a sadi. Hin dhaga'amu. Inni harka duwwaa na godhu jedha. Bara baraan abaaramaadha jedha. Du'a, jibbaa, dhibaa'ummaa. Arfaffaa. Dhibiiti, of tuulummaa. Isa Oromoon jette kan bakkeedhaa baala gaalaa alaa manaa baala jette. Saa'oliin kan ajjeese dibata isaa miti. Saa'oliin Waaqayyo waameera. Mee namni Waaqayyo biraa waamicha qabdan? Jo, ii waamamtan moo bitattan? Jedhaa jedhaa jiran. Moo hin binne? Waan waamamnetuuf hin jajnu kaa, waan bitannetuuf jajuu qabna. Soofaa waldaa kana of jajuun narra hin jiru. Soofaa koo ta'e malee. Namni baay'een soofaa waldaan of jaja. Dhaqiitii Amaaleqoota raawwadhu bal'eessi fixi jennaan wanta tokko tokko godheetu horii sangoota waan mar'attu fuudhee dhufe. Saamu'eel immoo dhokatee ilaalaa jira. Gaafa Saamu'eel gadi ba'ee paasteer galtaniittu jennaan eeyyee waan Waaqayyo naan jedhee jedhaa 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 jedha na yaadadhaa jedha raawwateera raawwanne. Waaqayyo maal jedheen yeroo harree barbaaddu baay'ee of gad deebifta ture. Amma ergan dibee mootii godhee si kaasee narratti of tulte miti jedheetu mootummaa koo keessaa si gallaleera. Utuu waldaa keessan ta'e mulu wangeelli karaa irraa dhaqa. Waldaa qayyarata. Amma Saa'ol mootummaa kee ari'ame. መጽሐፉ እንደሚለው እግዚአብሔር ትዕቢተኞችን ይቃወማል ይላል። ኃጢአተኞችን ይቃወማል አይልም። ለኃጢአተኛ ነው ኢየሱስ የሞተው። ትዕቢተኛን ግን ይቃወማል። ሳኦል maal godhe zuufanii irraa gadi buusee Daawitiin galche. Dubartii tokko wajjin ciisee poolitikaa tokko keessa gale hin jiru macaan ስለተበትክ godhe. Kan inni biraa waamame harree kan harkatti qabame qotiyyoo. Harree biraa waame amma isin harree tuffattu miti. Yesuus Kiristoos harree irra taa'e beekaa. Macaafa seeraa keessatti hamma Kiristoos hamma Yesuus Kiristoos bira ga'utti harreen meeshaa nagaati. Abrahaam farree yabanii biyyaa baane beekaa. Sangaa waaqa tolfamaadha waaqa tolfamaatti harkatti qabame. Dhuguma Waaqayyoon na dibee yoo ta'e har'aa kaaftee harka kee duwwaa hin galtu. Maaltu harka duwwaa nama godhaa? Of tuulummaa jenneerraa inni dhumaa soba. Yoo maqaan kee ማነው ሰው ና እኔ አሁን ክብሮንን ከዋሽኩኝ ክብሮን እውነት ብሎ ይሰማል፣ ግን ዋሽኩኝ። እኔ ስለ ዋሽኩ ክብሮን እጁ ባዶ ይሆናል። እውነት ከተናገርኩ ግን ይጠብቃል። ብዙ ሰዎችን ባዶ እጅ ያደረገ ውሸት ነው። Jaalala sobaa siin du'a garuu hin soba si ajjeesuudhaaf sin baasa garuu si awwaaluudhaaf. በተለይ namoota keenya kan goyyomse kan ajjeese ውሸተኛ ትንቢት ጌታ ሳይናገር የሚናገሩ አሉ። ለቤት ኪራይ ብሎ ወይም information namarraa fuudhanii sitti himu. Yeroo tokko tokko TV Jooshuwaa isaarraa waan baay'een baradha. Sunnaa fi information tun ta'in amantii natti fakkaata. Namicha tokkotu dhukkuba HIV qabadhee waraqaa irratti baatee taa'a. Ayaan firiidhaan. Namicha fayyeen Jooshuwaa fayyise miti. Namichatu ani kanan qabaadhe. Keenya garuu waan dhossaa fakkaata namarraa fuudhee sumarraa fuudhee sitti himaa jechuudha. Ati dhuguma Waaqayyo dubbata jettee eeddaa hin raawwatu. Yoon amantoonni maal jetti fakkeenya biraa hin dubbata malee hin raawwatu itti. የኔ ቆንጆ baay'ee namanina. Namni የኔ ቆንጆ sin jedhu si ajjeese. የኔ ቆንጆ kalameella, aayiskireemii, keekii jedhaa gaa ijoolleen durbaa baay'ee beektu. Hin sobaa bar gaafa si fuudhu barbaree taata. Hin argine dubartiif dhiira yoo tokko tokko gaariidha jaalalli garuu karaa irratti maamii baabii maamii baabbii ያስጠላል. Maamii baabbii. Ani amma guyyaa tokko harka qabadhee nan jibba miti. Akkasitti ergama. Jaartii koo akka itti harka kee baafadhee hin beeku. Hin jedhiin rakkoo isaan sitti hima. Maal nan du'e yeroo jettu jira kunoo. Maal maalan ta'e. Tokko dheertuudha. Narrarraa. Jedhee mankoodiidhaan harka boorsaa kee kaadhee deema. Warri dhedheeraa fuutan akkasuma godhaa. Lammaffaa furdoodha. Yoon harka keessa baase amma kirriima wayiin ta'a. Warri furdoo fuutanis achumaan seefi godhaa. Jedhee man bakka akkaan abbaa manaa ta'e waan seexanni namnis beeka deema. Garuu yeroo manatti galan wal lolaa galu harki isaa duwwaadha. Maal si fuudhee maaloo maaltu kana keessa na buusee isheenis carraa koo gubatee jetta. Kanaaf iyyuu utuu sanatti hin galin harka kee keessa waa siif haa ta'u. Amee jira yaa kaati. Mee harki koo duwwaa kan na godhe jira. Du'a, dhibaa'ummaa, jibba, soba, of tuulummaadha. Hundumtu harka keenya duwwaa nu godhe. Duwwaatti nu hambisee hafe. Mee macaafa qulqulluu keessaa ni ilaala. Isin isinii kenna. Mee namni harka duwwaa galuu jibbitu. Jo. Ruuti boqonnaa 3 lakkoofsa 16 yeroo ishee ol galteetti amaatiin ishee intala koo attam taate jetteen yommus isheen wanta namichi isheedhaaf godhe hundumaa itti hin himte inni harka kee duwwaa gara maatii kee deebitee hin galin naan jedhee ameen jedhaa yaa kaate. Mee nama cina kee jirutti ergaa naa himi. Yaa Waaqayyo nama ergaa dubbatu kanaaf raawwadhu jilbeenfadheeraan. Bara dhufu kana utuu hin jedhin waggaa dhufu utuu hin jedhin ji'a saddeettaffaa kana maskaraame asitti waan guddaa qabattee maatii kee biradha. Waaqayyotu jedhaa jira fudhanna harkaa waa si baachiseera jedhee. Attam taatee intala koo. Hello. Attam taatee gurbaa. Biyyaa si gaafataa jiru. Attam taatee mucaa koo. Deebiin dhufe har'a. Waaqayyo harka duwwaa nan goone dhufaan jira koonfireensii qopheessaa na eegaa. Ameen jedhaa yaakaati. Ruut ikkoo erga abbaan manaa ishee irraa du'ee carraa lammaffaa irratti milkoofte. Mul'ata himaan jira. Carraa meeqaffaa irratti? Lammaffaa irratti milkoofte. Ayizoo ammayyuu siif abdiin jira. Carraa lammaffaa irratti milkoofta. Carraa lammaffaa irratti kan isheen milkoofte. Carraa lammaffaa irratti ከቀብር በኋላ ባሉ ከሞተ በኋላ እድሉ ከተዘጋ በኋላ አዱና ማራ ሀዳላ ጂያስ mul'ata keeti fakkaata. Carraan kee erga cufame, firri erga si jibbe, nama tabdattu erga si gate milkaa'uu sii ta'eera. Waan na barbaachisu dhaga'aan jira nama si bukkeeti. Carraa lammaffaa irratti akka milkaa'u dhaga'aan jira. Ameen. Gurbaa tokkotu Adaamaadha. Fiqiruu jedhama. Mucaan kun dhaloonni isaa gara biyya Wallaggaati. Dhaggeeffadhaa sirriitti. Yeroo hundumaa Waaqayyo biyya bakkee deemta jedhaa. Waan hundumaa fixee viizaa dhowwatu. Innaan gaaf tokko na bira dhufee waan si gaafachuu barbaadee naan jedhe. Hin deemtaan Waaqayyoon naan jedhee jedhe. Eeyyeen jedheen. Taadaa ambaasii Ameerikaa ga'ee Waaqayyo achi hin jiru hin badee. Innaan akkaataa itti deemtutu akkaataa biraa ta'uu danda'a. Malee lafa siin jedhe si geessuu Waaqayyo dhiba'aa miti. Jedheen gorsee biraa deebi'e. Hin dhaga'ama. Maal ta'e jettan? Hin dhaga'ama. Waldaan amma banadhee keessa jiruti obboleettii wayii dhufte. Obboleettiin dhuftu kun biiroo dhufte aggaaxxaamee fiqiruun dhufe. Fiqiruudhaaf isheedhaaf utuun kadhadhu mataa koo keessaa waatu natti haasa'a. Isheen kun fiqiruutti heerumtii naan jedhe. Amma dhufanoo maalan godha jarana fireendiyoo miti. Yoon dubbadhee soba. Isheen nuti sun dhufte suni waa'ee gaa'ilaatti dubbadhee naan booddeetti booddeetti haftee dhuguma Waaqayyo dhaqii Itoophiyaa keessa abbaa manaa qabda jennaan nan dhufee jettee natti himte. Maarreen namaa fuudhuu barbaadaan jedheen. Dawwaleen fiqiruu waamee walitti nagganaanyee agganaanyiin ta'e. Kunoo fiqiruun kee kanaa daarti. Ati karaa kana duwwaan eegin. Karaa kana karaa waldaan banatteedha karaa kee miti. Dizaayinii waldaati kun mul'ata keeti. Karaa ati mataatti hin beekne waan ati hin yaadanne tokko si baasa. Nama fudhateef ergaa keeti. Ruutiin bichaa miti. Luqaasiin naxxanii ennaa ilaaltan 7:13 natti fakkaata. Dubartii tokko jalaa ilmi ishee jalaa du'e. Haadha hiyyeessaa jalaa ilmi du'e jedha. Haadha hiyyeessaa jechuun si jamar dubartii abbaa manaa irraa du'e jechuudha. Warri boolla qottu bariyyaati. Ergaa keeti. Ergaa keeti. Guyyaarraa kaasee guyyaarraa kaasee yee guyyaarraa kaasee namni seexanis kan argu harka kee irra sii kaa'eera. Waatu ta'a. Bor guyyaa sanbataati. Tuun irraanfatinaa. Jechatti gaafadhaa. Guyyaa maaksanyoo guyyaa sanyoo 8 gaditti. 8 oli guyyaa galateeffannaati. 8 olitti dhimmi kee xumurameera. Sagalee keessan baasaa ergichi kan kootidha. Jalqabdee xumurta malee akka kanaan duraas jalaan ta'u. Haleluuyaa. Reeffa fuudhanii manaa ba'an. Warri reeffa baachuu beekan. Hundumtuu bo'aa deema. Ilmaan dhayyeessaa jalaa du'an. Utuu isaan bo'aa jiranii manatti waan namni bara. Manatti waan namni abdii kutattee dhufte kana caalaa waayyuu hin jiru jetta. Yee! Waan ati abdattes jalaa du'e carraa keetu cufaa ta'e maal naa wayya jettee afaan qabattee hafte mul'atan sitti maayira. Utuma Waaqayyoo dubbatuu kan koo ba'aa natti ta'e jetta lama tarka kee duwwaan taatu. Boo'icha sana keessatti nama cimaa tokkotu argame tawaaqi saw lamootaan madaanita. Kachi kachi warra boossu dabarseetu dhaqee haadha mucichaa harkaan qabe. ለእናቷ ራራላት hin o'eef jedha. Sadaffaa irratti dhaqee saaxinicha harkaan qabe. Arfaffaa irratti aantee waxxaa tanas. Shanaffaa irratti warra boolla qota itti dhaamanti fakkaata. Hin qotinaa, hin qotinaa! Maali maaltu ta'e? Ah, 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 itti doomaa baatte. Hin qotinaa dhiisaa, dhiisaa! Maali mana biratti awwaaltan immoo attam ta'e jennaan utuun iddoo awwaalaan hin ga'in matarraa lafa jana Mariyaas namichi Yesuus jedhamu dhufee mucicha kaaseera. Nadii namaa sookaalaa hajaas ergaa keetiin argaa fuudhu warra boolla sii qottuuf ergaan dhaqeera. Ergaan kun kan kooti kan jettan dhugaa Waaqayyoo tarka keessa yoo turgu ta'a. Kana duwwaadha. Warri shummoo affeeltu manatti hafte paappaasii waamte qeesii dulloomaa wajjin taa'ee bishaan facaasa. Sharaa diigaa sharaa diigaa. Maali maaltu ta'e mucaa baay'ee faarfatu barbaada sabaakii cimaa barbaada inni awwaaluu dhanne ka'ee dhufaa jira. Nama cina kee jiru baga gammadde naan jedheni. Waaqayyo miraakiliidhaan na geggeessaa jedhe.